Yaa'u gaharraa haasawwanii gaggabaabduu tokko qabadhee dhufneerra. Innis maanni yoo jettee dhimmootanii gurguddoo lama sadii irratti waa tokko jechuun barbaada. Innis dhimma yeroo ammaa biyya keenya wal qabatee deemaa jiruu fi dhimmootan gara fuulduraatti hireen biyya keenyaa maalidha waan jedhu irratti waa tokko lama jechuun hin barbaada. Innis biyyi keenya akkuma sansalata siyaasaatiin hidhamtee jirtu gubaa diinagdeetiin immoo waxalamaa jirtu dhimmootan isheen ittiin wal'aanamuu qabdi jedhee muummichi keenya Dr. Abiy Ahmed qabatanii dhiyaatan irratti waa tokko lama isiniin jechuun barbaada. Tokko tokko gufuucaa qabsoo kanaa kan ta'an warreen akka faannoo fi shanee uummanni dha'ee xaraguu qaba. Dha'ee xaraguu qabaan jedha. Kan inni ittiin xaraguu qabu Oromoon gajara qottoo dullaa gurguddaa fudhatee of jalaa xarage biyyi keenya boor hin qulqulloofti. Tokko kana. Lammaffaa immoo kaabinoota xaxxoonni tokko tokko sadarkaa Oromiyaa keessaa kaasee hanga sadarkaa gandaatti guutanii jiran sirna kana dadhabsiisan wayii hojiin hojjetanii wayii dhiisanii dhaquu galuu warri jedhan yoo xaragaman biyyi keenya gubaawwan waxalaa diinagdeetiif gubaawwan sansalata siyaasaa ittiin hidhame kanarraa hiikkachuu akka isheen dandeessu namni hundi keenya hin beekna waan ta'eedhaaf kana qabannee fuuldura keenya alaabaan har'a biyyi keenya kabajaa jirtu alaabaa misiraachuu fidee dhufedha jechuudha. Misiraachuu fidee dhufedha. Innis misiraachuun kun misiraachuu tokko hidha haaromsa guddichaa lagdi Abbayyaa eebbifamuudha. Lammaffaa gaaziin dibdibni naannoo Sumaaleetii ba'uudha. Sadaffaa immoo deemsa yeroo dheeraa karoorfame yeroo gabaabaa keessatti xumuramaa jiru ulaa galaanaati jechuudha. Kanaaf hundumti keenya kana qabannee muummicha keenya Xaqalaa Ministeer Abiy Ahmed forgoo jennee wajjin deemuu qabna isiniin jedha. Namoonni tokko tokko biyya alaa teessanii kaleessa iyyaa turtan miidiyaa isin argineerra. Isin caalaa iyyinaa nuti hin dhiifne malee. Isin caalaa iyyina waan ta'eedhaaf hin iyyina humduun nufu. Baala gizeedha nu jettanii nuti baala gizeedha taraadha. Taraadha akkuma jettan waggaa 3 arfan darbe nuti iyyaa ture Ameerikaa keessa deemnee Minisootaatti iddoo garaa garaatti hanga Awurooppaatti deemnee nuti iyyaa ture amma immoo taraansanii isinis tokkicha iyyaati. Iyya kana garuu ida'amuudhaan bakka tokkotti finnee utuu gara tasgabbii biyyaatti deebisnee gaarii natti fakkaata waan jedhuun qaba. Ani haasaa koo tooruma kanaan inni itti fufaa asuma irratti na hordofaa fooloo na gochuun irraanfatina laayikis nu gochuun irraanfatinaan isiniin jedha. Keessattuu iyyuu immoo gochoottan badii taatee uummata Oromoo irratti raawwatu warri baddaa keessa taa'ee harka kee qabu harka keessan sassaabbadhaa. Daggala kee taa'amee Oromoodhaa qabsaa'u hin jiru. Dhuma dubbiiti. Warri magaalaa keessa dhokattanii reeshinii geessisanii harka keessan sassaabbadhaa. Diinni daggala keessatti qallabamu hin jiru jaldeessaaf qamalee malee. Kanaaf waan akkasii kanarraa tokko qusattanii baay'ee gaariidhaan isiniin jechuu barbaada. Nuti Oromoodha ilma abbaa gadaati. Gadaa siistemiin sadarkaa Ameerikaatti hojiirra oole Itoophiyaa keessatti immoo waan lafa hin qabanneef hin jiru waan ta'eedhaaf dhuma dubbiitii itti fufnaa muramtee iddoo nagaa oola.